hin deemnu. Nama mo'ametu dullaaf albee kaasa. Nama kee seeraan beene dullaaf albee kaasa. Ani amma miliyoona achii ba'utti gatii itti kaffaleen waan kaffalamuu qabu kaffaleen achiisa baasa. Kun ejjennoo kooti. Abbaan barbaadan na duukaa dhaabadha, abbaan barbaadan immoo faallaa koo dhaabadha. Faallaa keenya yoo dhaabattanis gatii keessan argachuuf jirtu kiristaanota taatanii. Okay? Yoo wajjin dhaabattanis gatiin keessan guddaadha. Seenaan boris hin gaafatti. Kaleessa waan keessa dabarre beektu tokkummaadhaan. Har'a garuu galagaltanii waan garaagaraa warri maxxansaa jirtan Waaqayyo isin haa eebbisu. Du'a lubbuu keenyaa taati immoo malee miiliyooniin achi hin baafna. Gatii kaffalamuu qabu hin kaffalla. Ana ofii kooti akkeettan beeka. Gatii kaffalamuu qabu kaffallee miliyooniin keeyyata seeraatiin deeggaramne waan seerri jedhu fudhannee waan seerri nu daba keenya fudhannee waan seerri nuuf dubbate immoo fudhannee amma deemuu qabu hin deemna. Yoo waajjii naatuuf deema jettanis galatoomaa. Ani yeroon itti qarshii namaa fudhadhu iyyuu hin qabu wanaa laattan isin irraan fudhadhu. Namoonni meeqaan meeqa dhufanii naaf ragaanaan ba'anii anus ta'an nama gargaara'u waan an qaburraa. Hawwii jireenyaas yoo ta'e moneerraas yoo ta'e nama hojii isaatiin boonee jiraatudha. Gammees yoo ta'e nama hojii isaatiin boonee jiraatudha. Barsiisaaf isaanis nama guddaa nama hojii isaa jireenyaatiin boonee jiraatudha. Baay'ee isaan mana haasofnu obbiratti nama gargaarra malee gargaarsa namaaf dhaabannee fudhannee simbiin harka namatti qabne kanuma jedhee dhaabadhe gaadha. Tokkummaan murteessaadha. Wal darbachuun nima jira garuu ammoo otoo tokkummaadhaan waa'ee walii keenyaa dhiifnee waa'ee nama sanaa irratti hojjenne fiixaan baafannee gaarii natti fakkaata. Galatooma. Alfaadhaa qortuu dubbachuu barbaadde? Takka baay'een Dubbadha. Amma booda mee yaada nama qabbaneessu yaada gaarii gaarii dubbadhaa horii dubbattan eebbifamaa. yaa asirras ajalas kan jirtanii nagaan hunduma keessaniif haa ta'u jechuu jaalladha. Anillee baay'ee isin keessaa jechuun namoota kamii gadi wallaaltuu kanan ta'edha garuu itti fakkaate tokko abbaan barbaade waan barbaade jechuu maftii qaba. Namni namummaan namaa isinitti dhaga'amu namni mirgi namaa sarbamuun isinitti dhaga'amu mucaa kana bira dhaabbadha. Nuyi amantii irratti otoo hin ta'in nama kamiyyuu mirga isaa akka kabajamu hin barbaanna. Dammoo kun immoo akka nu fakkaatu ni beektu. Nama amantii keenya akka barbaade godhaa ture namni irratti duules hin jiru. Mucaa kana bifa kamiin akka dhaqanis ni beektu waan ta'eef namni namummaan namaa ila. Mucaan kun lafa inni jirutti iyyuu jechuun hidhaan itti fakkaataa iyyuu hin jiru akka viidiyoon arguutti jechuudha. Isin galee garuu manuma hidhaa jira. Garuu qaamni achitti argamee mucaa kana rakkisaa jiru qaama seerummaa isaa eeggate natti fakkaataa hin jiru. Kanaaf iyyuu mucaa kanaa fi abukaattoon akkuma jedhamu yookiin gama kamiin iyyuu haa ta'u nuti bira dhaabbachuu qabnaan isin jedha jara kennaa. Waa'ee isa kaanii dhiisa. Abbaan fedhe immoo nyaachuuf abbaan fedhe waan barbaade isin haa jedhu. Inni akka jedhu hin gargaariin. Abbaan nyaata maana eelaa qarshiin koo jedhe haa dhiisu. Ani kennee abbaan barbaade yoo nyaate michi giraadhe maal laga shena. Haa nyaatu abbaan fedhe. Ani garuu namummaa mucaa sanaa fi nan dhaabbadha bira isin jechuu jaalladha dhugaa dubbachuuf taanaan. Namummaan namaa isinitti dhaga'amu namni kamiyyuu balleessa. Namni kamiyyuu. Isin garee nuyi immoo tuqamnaan malee sijjammar waan kamirraayyuu dubbachuudhaaf intiniin qabnu hamaa moo gaariidhaan moo hin jedha macaafni qulqulluun. Yeroo baay'ee hin sodaattu hin jennu sodaa hin qabnu nuti. Garuu macaaficha tokko kan nuti galchinu nu godhe. Macaafni qulqulluun immoo meeshaa isaa ibidatee boba'u iyyuu hin qabbaneessa yaa jamaa. Kanaaf gab nu godhe malee nuyi akkuma namaa ji'a sagaliif torbee lama guunne dhalan. Isin galee akkuma namaa amantii keessa hin jaalan. Nama amantii keessa xamanii jiru hin jaalan nama kamis hin jaalan. Isin galee kanama jechuun barbaadaanii abbaan fedhe oduu barbaade haa odeessu nuyi waliin namnu tokkummaadhaanii nama keenya hin barbaadanna mirga namummaa nama keenyaa hin eeskifanna isin jechuu barbaada guddaa galatooma. Ilaa waan kamiinuu haala kamiinuu waan jiru keessaa waliin haasaa adaraa abbaa keessanii piliis. Dogaan suuraa hawweeko bakka. Biilar koo hin bu'in. Galatoon Ture mee biloo ifama guddaa isaa. Biiloon bu'in. Moonin haa Mootii dubbatu. kokkeetes. Biiloon bu'in. Ela amma gara seeraa hundi keenya ogeessota seeraa miti garuu hin dubbifnu. Hin beenna. Akka ija seeraanii wabii gosa lamatu jira. Maal wabii? Wabii namaaf wabii qarshii. Nam tokko qarshii wabii nama isaaf ta'u yoo dhabee qarshii wabii waammataa. Qarshii jechuun qarshii qabsiisaa. Qarshii sana qabsiisee bakkee taa'ee dhaddacha deddeebi'uu danda'a. Yoo namtichi bilisa ba'e qarshiinsaa hin deebi'aaf. Yoo namtichatti murtaa'es qarshiinsaan deebi'a namtichi immoo murtoo fudhata.
Kun wabii qarshii jedhama. Inni biraan immoo wabii namaadha. Nam tokko nama wabii waammataa. Wabii nama waammatee bakkee taa'eerree koortii isaa deddeebi'uu hin danda'a. Yoo namtichi bilisa ba'e wabiin namicha sanarraa ka'a. Yoo namichatti murtaa'e immoo wabii sanatu qabamee bakka isaa adabama hidhaasaa ta'u birrisaa ta'u. Yoo immoo namichi wabii waame suni badee namicha wabii ta'e sanatu bakka namichaatti gaafatama. Qarshii qabsiises yoo namichi badee qarshii sanatu bakka namicha yakkamaa sanaa achiin hafa. Kun dhimma wabiidha. Koortii biyya kamiirra iyyuu hin jira. Wal naman absiisu. Isa biraamoo adaraa Waaqayyo isa sinii dhiige isa lubbuu isaatiin sinii bite wallaalaan ta'ina. Bakka wanti haasamu jiraannaan keessaa naasaa dhimmi wabii kana lamaantu jira. Wabii qarshiif wabii namaatu jira. Namni nama hin qabne wabii qarshii godhata. Namni immoo qarshii hin qabne wabii nama godhata. Dhumeera eebbifama hundi keessan. Galatoomii mooneeko dhugaa eebbifamii. Bilee. Awwee kootillee naaf eebbifamii shi onnati. Waatu jira. Bakka biloo ko dhiisi mina siin jedhe. Awwaleen maayesha hundi keessan dhiisaa bakka awwaleen dhaggeeffadha. Awwee dubbadhu mee filiis. Ansi lakkina cannaqaa jira baasee dhugaa dubbachuuf taanaan. Ani hin jiruume hundinuu ofumaaf taazabaa jedhanii dhiise Waaqayyo isin eebbisu. Garuu waan tokkotu jira. Maaltu jira? Ilaa waa dalga hubachuu yoo barbaade namni waan bareedaa akkamii dalga hubatee mataaf dhukkubsuu hin danda'a. Nama wangeelayyuu dalga hubatu argaa jirra ija keenya. Garuu namni laphee gaarii fi onnee gaarii qabu waan hundumaa gaarii isaa qofa bakka gaarii qofa fayyadamee bakka kaanirra darbuu hin danda'a. Maal yoo jettanii amma kan Bilaal keessaa waa tokko fudheera. Amma kan kaayyoo keenya walitti galuu danda'u. Maal yoo jettan fakkeenyaaf maallaqni akka barbaachisu haaseera walii galatti. Edas gargaarsa maallaqaa irratti hojjetaa turre. Mooneeraan isinii ergaa, hawwiin isinii ergiti, namni baay'een isinii erguu danda'a. Warri miliyooniin gargaaruu barbaadan akkaawuntiin jira. Mooneeraa dubbisaa, hawwii dubbisaa, waajii dubbisaa. Gargaaraa bira dhaabadha ammas. Warri miliyooniin qeequu barbaadan gorsi awwalee inni guddaanii jarri miliyooniin qofa miti inni jarri qeeqaa jiranu arrabsaa jiranu loluu barbaadaa jiranu. Miliyooniin qabanii numa tuffataa jiru, numa arrabsaa jiru, waaqa keenya arrabsaa jiru, amantaa keenya arrabsaa jiru. Amantaa keenya akka jirruuf kiristaanummaadhaa akka quuqamnu mul'isuu danda'u qabna. Kiristaanummaan keenya ifa ba'ee mul'achuu qaba. Kana yaadni koo. Ulfaadhaa weeko Waaqayyo baraaf jireenya kee eebbisu nagaan hunda keessaniif haa baay'atu. Duubatti deebi'ee waa dubbachuu barbaade miti garuu waan keessa koo jiru dubbadhee bahuu barbaade ta'anii dhiifama naa godha. Dhugaa isinitti himuuf taanaanii waanuma akkas salphaa kana namni kun fuudhee keessattuu namni walii ta'uu danda'u wal faana waan tokko gochuu danda'u akkas keessa orma wal qabachiisuun gaarummaa hin qabu. Waa tokkoon isinitti agarsiisa. Quba harkaa kana waa jedhe. Quba harkaa kana shanantu waa tokko wal falme. Dhaggeeffadha quba harkaa kana shanantu jira. Qubni ishiin kun inatu waan hunda isinirraa daangeessaa daacaaf irra hin jiraa jette. Anatu isin caalattee quba shanan kanaan dubbatte. Qubni inni kun immoo anatti wanti hundumtuu kaa'amaa jedhe yaadaan na qaba. Inni kun geexiidhaaf hin taa'a wanti hundi irra taa'a jedheetu waa'ee quba kanaatti isa kanatti hunda keessan hin caala miidhagina irra taa'a jedhe. Inni kun immoo anatu isin keessaa dheeraadhaa jedhe. Qubni kun maaliif sinin caala hunda keessanuu jedhe. Kun immoo daarekshinii isinitti agarsiisaa jette qubni kun quba kana shanantu wal lole. Dhaggeeffadhaa waa tokko isin himuu barbaade. Inni kun immoo mee waa tokko godhaa jedhe. Otoo isin arfanuun keessan tokkummaa uumtanii anaan malee waa qabuu hin dandeessanii koottaa. Kana keessatti waa tokko jedhe inni gabaabaan kun. Tokkummaan wayya tokkummaa waa qabuu dandeenyaa jedhe. Yaadaan qabadhaa. Obboloon asirratti teessanii Kiristoosin otoo lallabdanii negatiifa waa'ee negatiif saayidii waan tokko kaasuu barbaaddanii eenyuun lallabna macaafni qulqulluu inni kun waa'ee inni lallabamu waa'ee Kiristoosidha. Tokko yaada kooti inni kun. Inni lammaffaa isinii kaasuu barbaade abbaan kamiyyuu miidhama keessa jira miti namni ta'e kaleessa dheengadda vooltii barbaade keessaati seenaan duuba isaatii waan barbaade haa jedhamu. Sirriidha namni tokko dogoggoreera. Eenyu keenya Kiristoos nu uttise malee otoo akka dadhabbina keenyaati miidiyaa kanarraa kan namni tokko ittiin gadi baanee dubbannu kana miti. Kiristaanni isa Kiristoos hin beekne miti. Innumti Kiristoos hin beeku ani mataan koo kaleessa dheengadda irratti dhadhee guddadhe kun
dhugumaadhaan otoo waaqayyo mudaa kunaan dhoksine nama isinitti bahee viidiyoo dubbatu miti. Nama waa'ee eenyummaa koo isinitti dubbatu miti. Adda duree baanee ija taanee karaa miidiyaa kanarra gaafa teenyu kan nuti labsuu qabnu seenaan nurra kan dhumne dubbatame kan hin dhumne kan otoo nurra kan jiru neegatiifa waa'ee nama tokko irratti xiyyeeffannu maal jedhama caafni qulqulluun jennee yoo ilaalle maal gaarummaan qabu akka kootti tokko ijji ol gara isaa ilaalu jedha caafanni qulqullaan qaan hin deebi'ee lafa ilaalu jedha nama ilaalutti maaltu nu geessenu sirriidha mucaa kana dhabbina irra keessa jira miti an dhimma amantaa isaatiif miti dhimma amantaa jiraatuuf miti dhimma namni tokko miidhamuu qabaanne islaama maan taane jedheera dhugaa waaqa jiraataa xiyyeetiin keessaan dubbise kan har'a ganama hindoo malkaa hin bira maaliif viidiyoo sana deddeebi'ee argaa ture maal turatti dhaga'ame humaanitii namni qabu namni sammuu of keessaa qabu akka nama tokkootitti maal yaaduu qaba beektu namni kun otoo islaama ta'eeti miidhaman qabu bakka dhiigni isaa akka dharge dhangala'uu qabu maa islaaman ta'in maa isa dhaqee quraana irraa macaafa qulqulluu abdii raggaasaa gaafanne akkas ta'e galaan isaa qunca'u akka namatti dhaga'ama nama gammachiisa akka nama sammuu nama qabu tokkotti garuu waa tokko na ajaa'ibe namni laga ce'uu iddoo kanatti yolloo rakkataa jiru kuni akkamitti galaana guddaatti deemee wajjiniin ce'uu danda'a. Eenyu kan waa'ee Kiristoos kana dubbachuun macaafni qulqulluu waa tokko jedha nuyi mastaawutii dhabe Kiristoos inni keessaan argaa dhaloonni waa'ee Kiristoos hin beekni kun. Dhaloonni asirraa gaane garuu inni kaleessa gara Kiristoositti dhufe kun akkamitti cannaqama akkamitti tashmaqaa qaqa iddoo kanarra taa'e dhugaa isinitti muftaanaan saatiin kun saatiin irra bakku ture saatiin ciisudha ture. Awwalee yaadanni kaasu iddoo kana taa'ee na cannaqe jala taa'ee dhaggeeffachaa ture. So piliis sammuu banamaa qabaadha. Eenyuma keessan caalee miti carraa argadhee isinitti taasise malee nama isin caala baay'ee wallaala nama isin boodallee jirudha. Dhugaa tokko isinitti muftaanaan. Garuu waan tokko mataan amma namatti mul'ate tokko dubbachuun gaarummaa qabaadha. Abbaan barbaade kan gargaaru gatii isaa argachuuf waa tokko isin jedha macaafni qulqulluu namni rakkataa gargaaru jedha nama waaqayyo liqeessire jedha nuyi warri jiba namee caafata argee dubbisee namni sirra jirru kun dhiifama naa godhaa baay'ee sin kabaja dhugaa tokko dubbachuuf taana eenyumti namaa garuu negatiif saayidii kan waa'ee rakkoo isaatii himata malee dhugumadhaan dhugaarra dhaabatee nama tokko dubbachaa sirra jirutu dhabaa jeebas keessa dhaabadhe. An dadhabbina yoon qabaayee dadhabbina kootiin kaase maal lan gorfatu an obboleessa keessanii maal rakkoo maal qaba. Inni tokko immoo dadhabbina isaatiin kaaseen gorfadhu obboleessa isaatii dhuguma dhugaannaa galeera ta'ee jenna dhugumaan fayyeera ta'ee jenna nama ifa keessa jiru ta'ee jenna macaafni qulqulluun kanaaf jedhame hojii keessa isa lafarraa kan arganii namoonni abbaa keessa isa waaqarraa akka galateeffatanitti jedha hojii keessa isa lafarraa kana gaarii godhaa jedha Maatiyyoos 5:6 gubbaarratti caaffanni qulqullaa waan inni nuun jedhuu fi inni keessa jiraachaa jiru kun tokko soo kanaaf walaa yaadannus of haa yaadannus waan goonu hawwii waa tokko dubbatti sanyiin facaasu namni naan haamuu jette ofii kootii gadhiitamee naa safarama jette baqqaa kan koo kanuma kooti. Kan eebalus kan abbaa nama dhuunfaa abbaa barbaade irraa miti. An dhugaa isinitti muftaanaan garee waan kamii miti. Garee Kiristoos garuu yeroo kamiyyuu ta'e jenna. Dhugaarra dhaabadhaati immoo dubbadhaa. Mee tiimii miidiyaarra jiru kan ilaalina. Nama 800 nu ilaalaa jira mi'a. Hunda keenya nama 800 nu ilaalaa jira. Viyuu irraa mee fokkasii keessan kaasaa Kiristoos irra ija keessan kaa wanti guddaan isa kanaadha. Akka kootti kan dubbachuu barbaade gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu ulfaadhaa. Ani baay'ee dubbadhe dhugaa dubbachuuf miira keessa galeeni na of kalchaa yoon balleessa dhiifama naa godhaa hundi keessanu yeroo gaarii qabaadhaa. Awwaallee ani bu'uudhaa fi yeroo gaarii isiniif haa ta'u ilaa waan lamatu jira. Warri boona seentan isin of kalchaa gaa warra haasaa isinitti deddeebinee haasofnetu isin gasteera jirtanii ilaa waan lamatu jira. Tokko wal gorsuun gaarii ta'etu walitti immuun gaarii ta'etu ofii keenyaas of ilaaluun gaariidha. Warri keessa jiran nurkatti miidhamanii taanaan of ilaaluutu nurra jira. Iseen kan nuuf ta'uu qabdi jechuudha. Warri nuti keessa jiran nurkatti akka hin miidhamne. Baay'een isaanii nurkatti miidhamanii jiru waan ta'eef isa kanallee of ilaaluu qabna. Lammaffaa obboleessa keenya gargaaruu barbaaddu gargaara. Gargaaruun barbaanne itti dhiisa. Kaleessa yeroo gargaaraa turre namni dhuftanii gargaartu hundi keessa waaqayyo isin haa eebbisu. Booriisiif ta'anis itti mufa dhimmi kun kottaa hojjedhaa. Kottaa gargaaraa. Hin gargaartanii hin barbaaddan miti gargaaruu dhiisa. Koomentii nutti kennuu kana gootanii sana gootan nuun jedhidha. Maxxansa tokkoon argee awwalee waan si dhibu. Namoota amma asirra turanii bu'an keessaatii miliyooniif qarshii funaanamaa jiru kan ammoo eenyutu nyaachuuf jedha laata jedhanii maxxansan kaleessa. Awwalee. Agarsiisuu bane hawwii bane agarsiisuu moonee irra barbaachisaa agarsiisuu bane. Waaji bannaati. Dhiisi bakka amma waaji dhiisii mii yaada kee dubbadhu bu'u. Namoota dhiisa rakkoon qabu. Namoota amma asirra dhufanii haa gargaaramu jedhantu maaliif kennamaa jedhee kaleessa maxxanse. Waan isin ajaa'ibu obboloota keenya amma yeroon xiqqoo bifa aariitiin dubbadhu waan wantichi naaf hin galetti fakkaachuu danda'a. Garuu naaf galeera. Seera biyya kamii keessatti nuyi kana beekna. Wabiin namaa jira, wabiin qarshii jira.
Moonirraan kaasee dubbateera. Lakkoofsa keetaa jibbaa sitti agarsiisu hundaa yoo barbaaddan. Garuu jalqaba kontekstiin ittiin dubbatame yaadaan qabdanii itti yoo ta'e awwalee qarshii kennaa baasaa jedhame. Miisaandarstaandingii namoota keessattuuma dogoggora sammuu namootaa keessattuuma. Qarshiin namni lubbuu namaa irratti waliin dorgomu. Wabii nama dhaabbatuuf abukaattiidhaaf nama abukaattuu ta'e dhaabbatuuf eeyyeen sappoortii qarshiin barbaachisa namni tola hojjetu hin jiru. Namni sun nama irratti barateedha. Keeyyata seeraatiin deema. Sa'aatii isaa gubee dhaqa. Kaffaltii barbaachisa. Sanaaf eeyyeen barbaachisa. Kana gaafanne nus. Kun waan barbaachisuudha. Seeratti eeyyama. Sheeka ammallee dubbiin keessanii ammallee wanti sirratuu qabu wabiidhaan itoo hin ta'in wabiin bahee haala taa'ee deddeebi'u. No. Rayyuu wantichi abukaattoodha. Abukaattoo jechuun hin afaan waan hin dandeenye abukaattoon biyya kamirraa seera warri baratanii warri lo'uu baratanii abukaattoodha. Warri hojii abukaattummaa warri hojjetan iddoo kamittuu maallaqaan kan isaan hojjetan beekamaadha kun. Afaaniin mucaan waan hin beeknee fi dhimma nama sanaa kan akka nama sanaa bu'ee dhaabbatudha malee. Maallaqa qabsiifnee baafnaa yookiin maallaqa keenya naannoo wal qabatu miti yaadnati kaastee dubbatte gaariidha. An dubbachuuf ture baay'ee weennaati mootirraa kaastee dubbattu yaadati ittiin dhaloota hubachiiste sirriidha. Waaqayyo sinaa eebbisu. Isuma kana jechuu barbaade. Eebbifames yaa eebbisu. Sirreeffamni kun sirrachuu qabaadhaan kanaafan dubbadhe. Malee gama seeraatiin sun hin jiru kun hin jiru jechuu miti. Maaliif akka namni dubbatu dura adda baafna?